Haqa kamirra deemu jirta mee? Ani waan sodaadhu bar. Hin sodaadhu. Amma lolaa kan kee kana inuu dhaga'uyyuu. Hin Dargaa dhagaasu. sanillee fidiyoo feete asitti mataan irraa uriyaan. Waa'ee fuulduraa koo kophaatu na qabatee saasii kophaatu takkaan agarraa nama Karaa taate haa rabbirraa. jira. Karaa rabbirraa. Aan namoota takkaan ija kanatti akka nalaa agarra isa malee. Ayyee harka kan qabu kan daree ammaan taate sheekh sheekha maal taatee miti maali sheekha siin jaa miti. Harka kan nite moo hin kannine. Dubbadhu gamaa jirtu si. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu wa ta'aalaa. Akkam nagaa fayyaadha jirtanii hordoftoota keenyan hundi keessanuu ilmaan Oromoodha ni jirtanii an nagaa kootti nagaa qabdanii. Alhamdulillah. Sheekha sheekha lasiin ijuu nagaa gaafadhu hin jenne bara maal nagaa naa gaafattan. Nageenyi dursa nagaa dhabuuf bakka deemnu hunda. Laa nagaa gaafadhu hin jenne bara ammaan tana. Ammaa tana osoo kan kijibnetti ijoollee wayii fi gubaasitutti harkaa. Namni Fuula hordoftoota dura naa kijibni hin ta'u bakka tanatti. Ijoollee harkaa suute moo sin tun. Namni harkaan nutti keessa hin jiru alhamdulillah. Hayyee. Ammaa miti boodallee fuulduratti illee namni harkaan na tuqu hin jiru. Hayyee. An nama tuqamuu miti. Hayyee. Nama tuqamulleef taa'uu miti. Hayyee. Takkanaatis hin jaa alhamdulillah homaa. Atii kun ilma namaati maaliif hin tuqamne maaliif tuqamuu hin ta'in? Ilma namaatiitiin ilmi namaa kan ta'u ni jira. Ilma namaati inni tuqamaa waan irratti tuqamuu qaba malee waan akkanaatiif jecha hin tuqamuus hin jedha. Hayyee anummaan si gaafatu as naa fidaa mana sanii kaasaa naa fidaa ijoolleen jee qabanii sii fidan. Hayyee. Wanni si gaafatuu fedhu Hayyee. tokkoffaa irratti nama olii gad deemte hiji bakka wallaansa fi jinnii as deddeemtee deemtu sanii waan qaraatu tana dandara deemtee ni dhiifta moo hin dhiiftu? Eh? Lammaffaa irratti erga ati dhufnaani Abrahaam amala hin taane natti jijjiirate. Waan achi teessee qaraate qaraate moo maali wanni tun naa himee gaafidha baree wanni hundinuu. An awee si gaafadhe jeete si fidi jaarsa kiyya harkaa ba'ee jira. Jaarsa kiyya erga ba'ee gammatti deebi'aa hin jiru. Si hiiku si quraana qara'e moo maal jechuudha mee naa deebisi deebisaa kanaa deebisi. Deebisaa kanaa mataa noo isee qabaa naa fidaa ijoolli mee mee yoo isa taate anasumatti basa godhee ajjeese jeete naa maa jeeni anaa fi mee dubbii tanaan kafareetin jira. Alhamdulillah ani hin kafarree atilleen kafarurraa of duba deebii siin jedha. Siin gorsa. Maaltu of duba annan gorsin annan mana gorsan argaa danda'an annan gorsin deebisa si gaafatu dhufee kana an gorsa kiyya nan gorsinan har wardaatti illee wardallee gorsu hin teessu har wardallee ganaa bira dhayitee dhaabbattee wasii dhiisuu hin taa'an. Naa himi mee dafi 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 har'a deebisaa yaa bu'an jaarsi ni gala maraatee jira jaarsa kutee jira an dafi naa himi deebisa siraa fedhan. Wardaa qofaa miti bar. Hunda gartee nama rakkatee, hunda nama dhukkubsatee, hunda bira dhaabbachuufin bahe. Namni maal ta'e eenyu bira dhaabbadhu siin jee si erge. Maal maal bira dhaabbadhu siin jee. Hiiga. An nama rakkate. Hayyee. Waan Rabbiin gara gara keenya dhaamsa gad dabarsee jiruuf jecha Hayyee. waan gartee wal sababadhaadha. Rabbiin kun wal sababadha nama dhukkubsate akkuma gartee beekumsa walirra qabdaniin Hayyee. wal wal aanaadha waan jeef namaaf dirqama waan beekurraan dhaabbadhee Anam dirqama dhaabi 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 Ayyee. dhaabi dhaabi dhaabi. Ayyee. An nama gorsa kana haasa'u fedhu irraa dhaabi. Ayyee. Achumatti gadi bila. Ayyee. Gorsa kan kee garba kan kee keessa gadi qubsadhu. Mee gorsa kan keessa nuu himi. Kiyyallee si himuu taa'u. Ayyee. An amma tana maal Ayyee. qaraate naa himmi. Maaluma qaraate jaarsi kiyya manaa baafte tanaa na aarsee qabaa naa fidaa ijoolleen jeeni. Ayyee. Naa himi gaa tanaan ammaan tana. An jaarsaan kee nuun agarree. Hin agarree. Eh, Maal jaarsa itti agarree. qaraate waan argarte hin jenne ni beekta jaarsa kiyya durii ni beekta. Nani dhageessaa miti. Hayyee. An jaarsa keetti sin agarree. Viidiyoo mammartanii gad dhiiftan irraan laalee arge maleedha inillee hin beeku jechuudha. Hayyee. Amma akkaataan ati irra jirtu gorsa kee hin barbaadullee jettullee baatte xiqqoolee taatu dhaggeeffadhu jechuudhaan barbaada. Hayyee ati amma gorsa an bar gorsallee naan hin jenne mee Gorsaa miti. haasaa dhoyyee Gorsaa miti. Dura namarraa fuudhanii gaa. Haasa'e, Tiyyaa miti. haasa'e, Tiyya haasa'e. qofaa taa osoo hin ta'in gaa. Beeka namarraa fuudhaniiti yoo jechi sunillee gartee ta'uu baatte gad naqanii jechuudha. Dura mee fudhadhu kiyya kanas walitti deebinaa jechuudha. Jaarsa kee nagarre. Viidiyoo hoggaa martu immoo viidiyoo teessan laaletiin jiraa jechuudha. Tanaafuu karaan amma ati irra deemaa jirtu kunuyyuu karaa shirkiiti. Maaltu shirkii? Inni lammaffaadha. Eeggadhu. Inni lammaffaadha. Shirkii fi kaan haasanii usiitii waan kan tiyaasaa dhuta ofirraa qabdu. Ayyee tafiraa qabu Teenya maqaan dhayin. Teenya maqaan dhayin jara keenya dhayxee dhayxee gartee miti akka isaa si godhan. Maqaan dhayin ayyeessus. Dhaga'i gaa dura nurra. Ayyeessi hin dhagaa. Amma nagarre yoo inni arge immoo fuuldura lafitti gara ofiin ta'a. Maalitti karaatu? Jaarsuma keessanittuu. Maal ta'etti qaraata? Amma Akkamitti isin jaarsa? amma ba'ee jira Jaarsa miti. fayya qaba maal ta'etti qaraata? Amma ba'ee jira miti. Ee ba'uu bareedu. Karaan ati amma irratti kun sin baasu shirki. Karaan gartee itti amma ooftu kun inuma sin baasu. Atuyyuu karaa keenya kanarratti deebi'uuf teessa. Karaan keessa maali Wanni keenya takka illee maali? hin jiru. Keessa maali keenya maali? Nuti karaa islaminaati. Karaa Ayyee. ergamaan keenya alayhi salaatu wassalaam Hayyee. irratti nu qajeelche. Ayyee. Karaa shirkirraa jechuudha. Rabbii tokkicha malee hin jiru. Rabbii tokkichaaf malee gadi hin jiina. Rabbii tokkichaaf malee hin suyyoodina. Rabbii tokkichaaf malee. Sheekha dhaabbadhu mee. Sheekha Wanni hin dhaabbadhu. dhaabbadhu Dhaabbadhu jechuun dhaabbadhu. karaan gartee Sheekha karaa dasi gartee sheekha miti. maali mititi. Karaa Dhaabbadhu gartee. gurbatti dhaabbadhu dhaabbadhu Ayyee. dubbii sanarraa dhaabbadhu. Ayyee. Dhaabbadhu harammaan tana tasi fideef Ayyee. haajaa tiyya fardii. Ayyee. Haajaa na si Mee fideef haajaa teessan himadhu. haajaa lamaaf si fide. Himadhu. Lamaan keessa takka ta wardaa nama bira kan Ayyee. dhaabbanne. Ayyee. Lammaffaa akka Ibraahim siitu qaraasee asii baase. Ayyee. Saniif si fidadhe. Sanii Ayyee. karaa himi Ayyee. akka itti qaraate fi hin qaraane Ayyee. yoo maal itti qaraate jecha santu na dhibeen. Amma bari nuun garree hun je hin qaroo dhiisanii nuun agarre fiidoo gartee martan kanaan argee hooma gaa fiidoo sanirraa laalee hoon karatti ol afaan dhumne malee beekaa Ammallee dhugaa himuu hin deemtu. Ammallee dhugaa himuu hin deemtu. Ayyee. Dhugaa yoo dhugaa himte sin baasa fi Ayyee. hidhime hoo hin deemtu. Dhugaa himuu hin deemtu. Ayyee. Laalti si argaa. Nama dhugaa himuu miti. An- Namni akka- darasaa yoo taa'e waan dhugaa san lafa kaa. Ani qarraa maquu. Kijibaa Yoo jedhama. fitana jeefta malee akarraa maqoon. Haqarraa maquu. Amma- Haqa kamirraa maqu jirta maqu jirta. Haqarraa kamte haqa kamirra deemu jirta mee? Ani waan sodaadhu bar. Hin sodaadhu. Amma lolaa kan kee kana inuu dhaga'uyyuu Hin dargaa dhaga'u. sanillee fidiyoo feet asitti mataan irraa uriyaan. Waa'ee fuulduraa kophaatu na qabatee saasii kophaatu takkaan agarraa nama Karaa taate rabbirraa. hayyaa. Karaa rabbirraa. Aannan takkaa ija kanatti akka na laalu agarra isa malee. Ulmaa kun ijuma baasa na laaluu nama akka ijallee qaqqabatutti hayyaa. Kanaafuu Saarota kophaatu nu qabate. sodaa takka hin qabu jechuudha. Hayyaa. Inuma wanni sodaadhus hin jiru. Isa nama uume malee. Hayyaa. Isa makluuqa hunda uume malee. Wanni si sujuudus hin jiru. Wanni Wanni karaa kan keessirraa dhagus hin jiru. Hayyaa. Dhugaadha sitti himaa jechuudha. Dhugaa sitti himee hundi warra jannataati. Hayyaa. Dargaa kan keessi sodaadhu jechuudha. Feetu asitti ajjeefta Achumatti malee. dhaabbirola. Feetu asitti ajjeefta. Laga keenya seenin, hulee teenya cabsiteen seenin, hulee teenya cabsitee bantee hin seenin. Seenuuf hin ta'a. Hin seenin Dirqama. sin jedhe. Ayyee. Arra immoo asitti wal qaqqabnee gaa. Ayyee. Tiyyaa fi tante tamoo dhaalle malee Ayyee. hulee teenya jidduu Fiti seenin. meeshaa feete meeshaa Hulee barbaachisan teenya fiti. jidduu seenin hin jira. Meeshaa barbaachisan fiti malee. Hin seenin hulee Waa teenya takka jidduu. si sodaadhu, waa Waraanni takka xiyyaara kana guuturaa beeka. Ni sodaadhu bar waraanaan. Baay'ee waraanni Waraana xiyyaara rabbii ala kana tuffameera. guutuudha. Hulee teenyallee seeninii jettee jirta. Ammas hulee teessan hin seenu seenuuf hin taa'u. Mee gaafii waa xiqqoon si gaafadha. Seeraan naa deebisi jechuu gaafii si gaafadhu tana seeraan naa deebisi. Mee gaafiin isa tokkoffaadha ta'ettu tun nama asii dila kana walitti qabdee tokkoffaa biyya namaa jirta. Mee nama akkatti heddummaatu kana eessaa fiddeeti eessaa walitti qabattee keessa ta'ee jirta maal maallanni yoo eessarraa dhufa sheexaana walitti qabeessa fida haraama karaa kanarraa mee naa deebisi deebisaa. San nuun gaafatin. Ayyee. Dhaalma dhala. Ayyee. Dhaalmaa keenya ganda keenya guutuu qabaati. Ayyee Waan akkanaa tana keessa hin seenin. eessarraa dhaala ganda keessa kun. Hulee teenya jidduu seenin jebartan bara nu jidduu seenin sin jebar. Ayyee. Amma akkana bara numa jeen ijoollee laa. Waraana kiyyaan mana san hin geessina kophaatti tucu kan jeen. Quduruttuu haasaa eegalila. Osoo na biraa gadi hin beeku. Akkanaa kana asitti dhaabuun ta'a. Am bara si sodaaf gaa waan lafa jiru si gaafachuudhaaf Ayyee. si sodaaf gadi hin jiru. Rabbi sodaadhaa duraan hin si hime. Atuu nyaatta moo nyaanne duuba? Waan ijoolleen nyaatta san nyaatta moo nyaanne? An nyaadhuuf hin taa'u. Ammallee hin nyaanne. Hin nyaanne. Haraamni. Ni kakattaa sheekatti. Haraamni. Waay, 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 Wanni waay. haraama jedhan dhiiga kiyyatti akka laaqamu hin barbaadu. Tanaa sheekan duuba waan ijaara akkanaa tanaan waan ijaara jibduu kofoo ofirraa kofoo fi kofoo cicciraa fi ofirraa baasee imaamata ofitti kaayee sheeka jee deemu tanaan hin jiru. Kaalee ijoolleen waa nyaatu miti jaan. Nyaatta jenna ijoolleen foon distii ismaan nu jiraa fuudhan jenne. Feetuun arrabsitaa, feetu dhiiftaa, sin dhaga'u, sin sodaadhu, homa feete fidda malee. Na dhageessee miti. Amma waliin galu kotti. Mee ijoolleen asirratti. Walii galuu Ammallee kutanii bara fuudhanii karaan keessan karaa haasii ibliisati. kutani. Karaa Haasii ibliisati. kutani. Laala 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 Bakka fedhan nama dhageessanii Akkatti sodaadhu waliin galu hin jee bara. Bakka Akkatti feete dhageessi. Sodaan qaban. ati asitti si dhaabuun taa'u. Ati numaa ka kophaa Bakka ati. feete dhageessanii Ati nama asitti si dhaabanii miti. Bakka Maaliif dhageessi. kophaa si haa wayyatu kophaa. Kophaa Kophaa miti. kophaa kophaa. Kophaa Bakka miti. Yoo duraa yoo- ijoolleen sun qoonqoo gaafa si goggosite nyaata keenya isa ijoollee sadaqaa kadhatuuf teessa laa. Harkatti nama kutaattee kadhatuuf teessa. Har'as hin nyaadhu nyaadhuufis hin taa'u. Nyaadhu hin taa'u. Hin taa'u. Dhuma nyaattaa bara maal abbaa keetti nyaatta. Hin Ati taa'u. mana kiyyaa ta'u. Egaa amma ni dhageessa. Ayyee. Amma akhiraa laala. Ayyee. Irraan xumura. Ayyee akhiratti ilaalin ta'a. Magaalaa kana keessa Ayyee. warreen siiriin tuqan Ayyee. warreen dhukkubsate Ayyee. warri akka wardaa kana faa keessattuu Ayyee. bira hiituu miti arra booda. Wardaa dhiisi fakkeenya gartee wardaa irratti yoo jiraatan awwal dhaanuuf Hayya. Qophaa'eetiin wanumaa amma faa dalagaa godheetiin gabba'ee warra gartee siirii jedhee yaa kana siiriin siiriin ni hiikamti. Siirii nu garaa nu hiika hayya kamirraa goota. Siiriin siiriin ni hiikamti. Hayya maali ni hiikamtire? Siiriin siiriin ni hiikamti. Siiriin quraana ni hiikamti. Quraana ni hiikamti. Homa feetan fiddan malee ni hiikaa ni hiika. Ni hiika. Wardaadhaa miti takka wardaa gartee fakkaattuu ishiidhaa guututti nama dhukkubsate wal Hayya. dhaanuuf Hayya dhaabbatee dachii jira. jala si dabarsu dachii jala. Zaakir Saadam ol deema. Yaa nu warra ta'uu sodaaddan ta'uu. Wanta kun kokobaa naa fiddanii bakka edda geessita san hin geessina. Isaan karaa Dachii jala tana dabarsaa kottaa Ani dafa. isaan karaa- Dafa. isaan Kun karaa- kokobaati dafa. Aboo Waay kun kokobaa naa nama fiddanii. qajeelta man qajeeltu. Eh? Wanni qajeelu jiru qajeeletin karaa rabbi irra jira. Ganaa isinuu qajeelchuuf hin ta'a. Sodaa Itti ol deessi maal Nama dhaabatu? qajeelta man. Egaa. Hayi butiin ol baha. Ofi hayi. Ijoollee Sodaa jirti. Ofi. qabu.